ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይም አይሰስተው። ጌታዬ አላህ ነው። Mangistii nagee qabdaa fayyaadha. Wallaahi laazim eessi jirta iyyuu bakkaan fedheen jiraayi. Makaanus maal walitti araaramaa maal walitti eenyu wal lole jee eenyu wal lole jee. Tamaam warruma miidiyaa kanattu hin jira beeka hundi keessan nin beeka na jaalattan kabajjan anis akkasii isin jaalala bootaan isiniif qaba laakiin waa'ee kiyyaa gizee dubbattan bakka itti dubbattan laalaa waan irraa dubbattan laalaa waan naa barreessitan laalaa bakka itti waan kiyyaa dubbattan laalaa tamaam jireenya kiyya ka miidiyaa duraa ka miidiyaa duba anaa fi rabbi kiyya wal beeka wal dhimmamaasi wal gaafataasi laakiin jireenya kiyya ka miidiyaa gubbaa kabaja qaba maaliif jennaan jireenya kiyya keessallee alhamdulillah intala rabbi sodaattu ani jechuu laakiin gizee miidiyaa gubbatti waa namaa barreessitan bakka itti namaa barreessitan laalaa gizee mana namaa seentanii namarraa haasoytan bakka itti namarraa haasoytan laalaa waan itti namarraa haasoytan laalaa waan irraa dubbattan laalaa bakka seentanii itti nama sanuu maqaa dhooytan laalaa maqaan kiyya bakka akkamitti dhawamuu qabaa laalaa isinii galee maqaan kiyya bakka akkamii dubbatamuu qaba maqaan kiyya mana nama akkamii keessa dubbatamuu qaba laalaa. Mashii. Saniifuu warri ajandaadhaaf mataa qabattanii naan deddeemu jirtan ajandaa isinii ta'uu dhabuu kiyyaaf dhiifama naaf godhaadha. Hambisii ammaan tana galgala sa'a 4 oo sa'a 5tti waan bareedaan qabadhee isinii dhufa gama laayiviitiin immoo gama yuutubaatiin boru viidiyoo bareedaa viidiyoo hedduu irraa gammaddan jee yaada akka mataa kiyyatti jechuudha. Hedduu isin gammachiisa boru jechuudha gama yuutubaatiin amma garuu inshaallah dalagaadhaan qaba yaa kiyan dalagaa kiyya biziidha an ajandaa isinii ta'uun hin dhaqqabu galgala koottaadha warri waan babbareedduu arkuu feetan waan babbareedduu ilaaluu feetan galgala amma magriba isaanii jira baheetii magriba salaatee ishaayii salaatee waa nyaadhee mana kana firaa tottolchee wayis oofadhee shaafataa jee akkasi qalbii takkaan isiniif dhufa hanqaan akkasitti isinii dhufu warri isin bira magriba isaanii jiraatan deemaa salaataa warri isin biraa immoo salaattanii jirtan salaattanii jirtanii rabbi isin irraa haa qeebalu yeroo laayivii irra teenyu sa'a salaata keenyaa kabajuu sa'aa ibaadaa teenyaa kabajuun dirqama nurratti haa ta'u maaliif jennaan jireenya kana umrii dheertuun jiraattu feetu boru ganama duuta nama babbareedaa meeqa qaqqashtii meeqa ka qabeenya meeqa qabutu kunoo meeqa ka du'u jiru jira saniifuu jireenya miidiyaa kanaa fi takka jireenya addunyaa kun qoftiin isin shawwadee isin hin miidhini jireenya keessan ta rabbiitii sooffachaatuma ta addunyaa tanaa sooffadhaadhaan isiniin jaasu addunyaa jala qofa fiigdanii umriin teessan hin dhumatin lachuu wal jira uffachuu ni dandeessan okay asinis ta rabbii qabachaa asinis ta addunyaa qabachuu ni dandeessan hogguu san miizaanni gizee miizaanamu haa yaani wal cinaa isinii miizaanamu malee isinii galee saniifuu addunyaa qofa osoo addunyaa qofa jala osoo fiiguu warra akhirame rabbi nu godhin rabbi nu haa qajeelchu ilmaan keenyallee rabbi nuuf haa qajeelchu karaa isaarra rabbi nu haa wanta rabbi nu haa oofu imaana rabbi nuuf haa kennu warra qadaa fi qadaratti amane rabbi nu haa godhu warra imaana jahan san itti fayyadamurraa rabbi nu haa godhu hundi keenya hundi keessanuu jechuudha warra gizee dubbannu waan dubbatu laallatu gizee deemnu bakka itti deemnu laallatu gizeenii fi laallu waan laallu laallatu rabbi nu haa godhu inshaallah nas qajeelchi anis qajeeltuu miti ilmi namaa tokko tokko qajeelaan hin jiru sheekni abbaa fedhee khaxaa inna kulla bani aadam khaxaa jee ilmi namaa hundi khalata kan qabne hin jiru saniifuu rabbi nu haa qajeelchu isinis haa qajeelchu anaas haa qajeelchu hanqaynii fi laayivii sa'aa 3 booda ni eeggadha ammarraa ilaa sa'a 3 booda laayivii bareedaadhaan isinii dhufa akkasii hanqasuutu hedduun isin jaaladha nageenyaa jiraadha salaataa deemaa daawoo. Namnichi namaan barati namaan raggaxxuuf waan san sirreessuun qabdu kan ofofoo irra sirreessita malee maaliif jennaan lattu waan siin galle jira osoo waan siin galle jira waan. Hey, Yaa Waaqayyo. Dhaga inni Ay. dhaga sittiin hima. Ati gizee tokko yoo nama raggaxuu barbaaddee waan inni sirreesse ka ufafoo irraa dhiistee ka ufafoo yoo sirreessite maafi mushkila. Maaliif jennaan amma inni anan bakka inni dhufe dirree hin dhiisu. Ati sirreessitee dubbise si fakkaataa jedhe si fakkaataa jira si jedhe. Eenyu akka viidiyoo moo? Aboo sedi viidiyoo na ergaa jiran. Eenyu warri mudeetaraa warri viidiyoo natti ergitan? Dhiisi. Wuy mudeetara keenyaa amara raayyoo. Eenyuun? Situ si erge. Akkas taana rakkoo ta'u. Waan dirree faana ergu si aba. Dirreen sitti hin ergine lakki. Dirreen. Amma kanaafuu dhagaya farsa waa takka siidhama. Tokkoffaa irratti inshallah ansi qarqaara. Biyya san kee biyya Suudii kana keessa yoo Rabbiin jee si baasa yeroo dhiyootti amshira yaadini my best brother. Thank you. Maal jedhama? Afaan Ingiliffaa kana beekta? Best brother jechuun maal inni beekta? Kanumaayyuu bara yoona waan ani mallaqa wayii si erga toora minaamin jees. Best brother jechuun best brother. Best brother jechuun yaani nama dadhabaa jechuudha ta? Nama dadhabaa. Thank you. Lallaba. Amma dhagaye waa tokko sima. Tokkoffaa irratti my best jechuun obboleessa. My best brother jechuun obboleessa kiyya. Brother jechuun Maqaan isaa obboleessa. Afiyya jedhu kana qaji. Qoy. My best brother jechuun fakkeenyaaf atuma deetaran qabdaami afiyya ol harkise. Ergateera. My best My best brother jechuun dhagaye obboleessa koo isa hunda caalu jechuudha. Sii galee? Wasala, wasala, wasala. Wasaalan wasaalan jaala. Assalamu alaikum. Jirtani? Alaikum salaam wa rahmatullahi. Baga nagaan dhuftan. Wallahi billahi baga andiyyee yeroo kanaan isin gahe baga nagaan nu eedda. Amiin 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 waliinuu. Daandee barraa baheen eebbisaa kaa. Wallahi billah. Isuma dhugaa. Maali barra jechuun maal jedhu? Maali jedhu? Baadiyaa jechuudha. Baadiyaa. Baadiyaa ba'e. Baadiyaa. Akka maal goota baadiyaa? Akkasumas kutee bara osuma reefuma. Uummataan wal dhabde? Laaboo. Yeruma wajjin deemte? Isaan waliini? Alaa akkanuma kute ofumaa kute. Ofumaa kute ofumaa kute. Maa? Maa chigirri bare? Qilleensa laaluuf. Qilleensa laaluuf. Deebuu edda ka bashannante?